that little mouse, 'cause I'm an albatross. Ayyana shama akkam jirtu hordoftotaaf kabajamtoota OTS Sirsa Channel hundumti keessanuu nagaa keessanii ana nagaa kiyya waaqayyo naa galatu kunoo arras wanta isin fayyada jedheetii yaade isiniif qabadhee dhufeetiin jira wanti narraa isiniif qabadhee dhufe immoo appilikeeshinii bareedaa haala itti fayyadama bilbila keessan irraa kan isiniif babbareechu aappii baay'ee natti tolee ofii kiyyaa itti fayyadamee arge tokkoon isiniif qabadhee dhufe kanaaf hanga xumuraatti na waliin taane isiniin jedha guyyaa irraa gara chaanalii kanaa kan dhuftan yoo jiraatan immoo baga nagaan dhuftan anaa dhufu isiniin jedheera OTS Sirsa kan jedhu kun chaanalii kiyyadha chaanalii kana subscribe gochuudhaani family keenya ta'uu ni dandeessu yennaa subscribe gootan immoo mallattoo bilbilaa kan fuulduraan jirtu cuqaasuudhaan viidiyoon isiniif gadhiisu hundisaa akka inni ofiin isin qaqqabu godhadhaan isiniin jedha ammaan durallee viidiyoo hedduu kan barumsa qabanii kan isin fayyadanii wantoota hedduudha sirriitti kan isin fayyadan wantoota baay'een isiniif gadhiiseeti jira kanaaf chaanalii koo keessaa seenuudhaani viidiyoolee hedduu waan jiraniif galaati daawwadhaan isiniin jedha xiqqoo shaasaa isinitti baay'isee amma gara barnootaa sin dabarsa jalqabarratti gaa appilikeeshinii aan isiniin jedhe argachuudhaaf wanti isin gochuu qabdanii gara Play Store keessa seentu jechuudha. Play Store keessan keessa akka seentaniini wanti isin jettanii barreessanii gubbaa kanarratti Google Play iddoo jettu kanarratti jechuudha. ARC Square Launcher jettanii bifa kanaatiin ni barreessitu jechuudha. Achi booda ishee kanarraa bifa kanaatiin jalqabarratti isiniif dhufa appilikeeshinichi installii godhattu jechuudha isa jalqabarra jiru kan kunoo maqaan isaa immoo addanatti sagartan kana ARC Square Launcher 2019 kan jettu ishee kana jechuudha ishee kanadha sirriitti ilaaluu qabdu maqaa kana ishee kanadha kan isin buufattanii jechuudha Play Store keessatti argamti appilikeeshiniin kuni Play Store keessan kan isiniif hin hojjenne yoo jiraatan immoo liinkii isaa Telegraama kiyyarra isiniif nan ka'a akkasumas illee description box irraa ni argattu jechuudha daawwattoota kiyya homaa cinqii tokko hin qabaatina appilikeeshinii Play Store caalu kan jedhu viidiyoo isiniif hojjedheetiin jira chaanalii koo keessa seenuudhaan illee daawwattanii kan Play Store caalaa isin fayyadu appilikeeshinii waan jiruuf itti fayyadamuu ni dandeessu. Appilikeeshinicha jalqabarratti akka bantaniini wanti inni isiniif banu bifa kanaatiin jechuudha kan inni isiniif banu achii booda continue lafa jettu kanarraa cuqaastu jechuudha. Ergi continue kanarraa cuqaastanii amma akkuma argaati jirtanii bifa kanaatiin ayyama isin gaafata ayyama kana allow jettanii cuqaasuu qofaadha jechuudha. Amma wanta hundumaa wanta gochuu qabdan xumurtanii jirtu appilikeeshinichis isiniif banee jira jechuudha. Amma akkuma argaa jirtanii backgroundiin kana gurraachadha haalli appilikeeshinoonni addanarra jiranillee itti dardaramanii jiranillee adda ta'eetii jira jechuudha. By the way backgroundii isaa yennaa gurraacha'u chaarjii illee isiniif qusata jechuudha. Chaarjii isiniif qusachuudhaaf illee gaariidha. Akkasumas illee warri halkan moobaayilii keessan fayyadamtanii fi ija keessaniif baay'ee gaariidha jechuudha daawwattoota kiyya. Garuu appilikeeshiniin kun ofii isaa keessa jechuudha backgroundii babbareedoo addanarratti kan agartan kana backgroundii babbareedoo of keessaatii wantoota baay'ee qaba. Kanaaf isatti fayyadamuudhaaf wanti isin gootanii ishee kanarra jechuudha siitingii jirti siitingii kanarra cuqaastu jechuudha daawwattoota kiyya siitingii kanarraa yennaa cuqaastanii wanti inni isiniif fidu kana sadan isiniif fida jechuudha. Filannoo kana sadan keessaa backgroundii isaa geeddaruu fi change backgroundii kan jettu ishee gidduurra jirtu kana al tokkoof cuqaastu. Yennaa isin cuqaastanii amma wantoota baay'eedha kan inni isiniif fidu amma akkuma argaa jirtanii backgroundii babbareedoo as keessa karalii ofii keessanii barbaadan kalarii babbareedoo filachuu ni dandeessu. Karalii barbaadan filattanii irra kaa'achuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf karalii tokko nan filadha. Karalii kana yoon filadhe amman fakkeenyaaf al tokkoof qofaa yennaan cuqaasu bifa kanaatiin naaf geeddaraa jechuudha. Amma inni guddaa fi inni baay'ee namatti tolu jechuudha. Inni baay'ee natti tole naanii akka mataa kiyyaatti jechuudha. Appilikeeshinii asirra jiranii haala baay'ee namatti toluuni geeddarachuu ni dandeessu. Kana gochuuf amma siitingii jirti ishee kanarraa iskiriinima kanarra jechuudha. Siitingii kana al tokkoof yennaa isin cuqaastanii change them kan jettu goda kanarra dhuma kanarra jirti jechuudha. Change them kana yennaa isin cuqaastanii amma tokkooti hanga 10 tokkooti hanga 10 wantoota baay'eedha jechuudha kan inni of keessaa qabu kana keessaa wanta isinitti tolu filachuu ni dandeessu. Innaa filattanii immoo naquma tokko qofaa itti cuqaasuu qofaadha jechuudha. Amma fakkeenyaaf sadaffaarra jiru kana yoon filadhee al tokko qofaa nan cuqaasa jechuudha. Amma akkuma argaa jirtanii appilikeeshinii kiyya haala taa'umsa isaatii naaf geeddareetii jira. Kana qofaa miti wantoota baay'eedha kan inni of keessaa qabu. Kanaaf as keessaa wantoota barbaadan filattanii geeddarachuu ni dandeessu jechuudha. Baay'ee tokkodha kan inni namatti tolu appilikeeshinii kun jechuudha. Bifa argaa jirtaniitiin wantoota baay'ee geeddarachuu ni dandeessu. Haala isinitti toleetiin haala taa'umsa natti tola jettanii yaadaniini wantoota baay'ee geeddarachuu ni dandeessu.
Kanaaf application kun bifa kanaatiin hojjeta. Haalli itti fayyadama isaallee akka kanatti jechuudha. Wantoota baay'ee of keessaa qaba, baay'ee babbareeda. Kanaaf warri fuula iskiriinii bilbila keessanii babbareechatanii itti fayyadamuutii barbaadanii haala kanaatiin itti fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Daawwattoota biyya xiqqoo ishee appilikeeshinichi waan natti toleefidha kan inni isiniif qabadhee dhufe. Inni kabiraan appilikeeshinii bilbila keessanirraa qabdan argachuu fi xiqqoo ishee garanatti dabartu jechuudha. Xiqqoo ishee daayirekshinii isinitti agarsiisaatiin jira. Xiqqoo ishee garanarraa garanatti ennaa isin dabarsitanii appilikeeshinii qofoorraa qabdan bifa kanaatiin gadi isiniif tarreessa. Daawwattoota biyya bifa amma argaa jirtan kanaatiin kan inni isiniif tarreessu. Kanaaf bifa kanaatti ta'uusaa bartanii appilikeeshinii koo iddoo inni jiru hin dhaben jedhina. Ishee kanarratti xiyya kanarra cuqaasuu ni dandeessu barbaadanii xiyya kanarra cuqaastanii innas xiyya kanarra cuqaastanii appilikeeshinii qabdan hundayyuu isiniif fida. Appilikeeshinii keessan gana barbaadachuurallee iddoo sarchii kanarratti jechuudha. Iddoo sarchii kanarratti qubee barbaadan barreessitanii argachuu ni dandeessu. Amma fakkeenyaaf siitingii barbaade SC qofaallee innaan barreessu siitingii naaf dhufaa jechuudha. Siitingii naaf dhufeetii jira. Siitingii cuqaasuu qofaadha jechuudha. Kanaaf akka isheen sitti toltu abdiin qaba appilikeeshiniin kuni. Appilikeeshinii akkasiillee hin barbaaddu yoo ta'e appilikeeshiniin babbareedoo waan jiraniif komentii irratti naaf heeruu ni dandeessu. Waan na daawwattaniif immoo galatooma baay'een isin galateeffadha. Warra komentii gaggaarii kennitan hunda keessanillee baay'een isin galateeffadha. Viidiyoo kana immoo laayik osoo hin godhina hin bayinaan isiniin jedha. Barumsa kana caalaa bareedu wanta haaraa tokkoon isiniif qabadhee dhufa. Ammas nagaan naaf tura. Ciao.